kalle akka hinjirre akka beetu si himu barbaade jechuun barbaada arran boodetti immoo maqaa koo kaafte eddoo kamittu in dubbatini siin jechuun barbaada kanarra luftee dubbatte taanaan waan biraa akka barbaaddu beekii siin jechuun barbaada barfagaatee biyya kee dhufuun shawqii koofaa faana hordofu gadi ilaalee gara isaanii galuu dafee bakketti hafee madiinaa caaltu katamaa siitu caalee. Ashama harka fuunii assalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakaatuh. Kabajamtoota hordoftoota YouTube channel Amina Show bakkuma jirtanitti nageenya rabbii guddaa isiniif haa baay'atu. Warri nuti turtanis baga nagaadhaan walitti deebinee isiniin jechaati. Egaa har'a viidiyoo haarawaa fi viidiyoo addaatiin dhufee jira. Waa amala qara hin qabne yookaan hin baranne yookaan immoo waan dura nama irraa jibbu ofii kooti dubbachuu yookaan hojjechuu dhufee jira. Yoo dogongora qabaadhee asuma naho folchaa isiniin jechaati. Yoo dogongora hin qabaanne akka hin qabnetti ilma namaa ta'ee namni kamuu namni hin dogongorre hin jiru waan ta'eef dogongora keenyallee akka nu sirreessitan immoo gama koomentiitiin dogongora qabu akkanaaf laattan yookaan nagorsitan isinirraan barbaada yeroo kamiyyuu. Viidiyoon kun yoo isin gammachiise sheerii godhaa yoo isin gammachiise yoo isin hin gammachiisin immoo diislaayikii godhaatee bira dhufaa isiniin jechuun barbaada. Akkasuma yoo dogongorillee nagorsaa isiniin jechuun barbaada. Har'a viidiyoo addaa yookaan waan qara dubbadhee hin beekne waan qara hojjadhee hin beekne yeroo namni hojjatu yeroo hedduu namarratti hin jibba garuu nama waa hojjatu kanallee waatu dirqamsiisee jenna dirqii keessa seeneeti miidiyaa irratti bayaa jechuudha. Haga namarra ga'utti namni namaa hin hubatu arra hiriyaatu tan akkaan jaaladhu tan obboleettii kooti jedhee amanee keessa garaa kooti icciitii koo hunda itti himadhu kawaa hunda irratti wal jajjabeessinu. Jechuudha waa xiqqoo irratti walitti aarre hiriyaadha gorsuudhaaf dhaqe eddoo gorsuudhaaf dhaqetti ishiin ammootu gara hamatti na fudhatte jecha hin taane na deebifte yookaan ilaalcha hin taane keessa na seensifte na ilaalte jechuudha ani gorsuudhaaf hin dhaqe achi irratti na aarsitee jirti dhugaa dubbachuudhaaf waa hedduu keessa waliin lufne. Akkanallee naan jetti jedhee hin eegne hedduu tokko jecha hamilee namaa caabsu waan isin irraa hin eegamne akkasuma immoo waan naan jetti jedhee anis hin eegne jechuun yeroo ardaa baqqa yeroo ardaa dhugumatti hiriyaadha jettanii nama amantanii icciitii keessan garaa keessan itti hin himatina. Maafi nama kana gubbaa isaa beekta malee bifa isaa ilaaltee argatta malee keessi isaa yaanni isaa maal akka ta'e beekuun hedduu ulfaata. Yeroo hedduu waan hiriyyaa baafachuu hin jaaladhu sababni hiriyyaa naa hin taatu waan ta'eef jechuudha. Akka caarraadhaa hin mokoraa ni laalacha caarraa koo jedhee obboleettii kiyya kanatti hin dhiyaadhe keessa icciitii koo garaa kan koo itti himadhe. Deebitee icciitii anitti himadhe sanii na arrabsite waa xiqqoo sababaa godhattee jechuudha. Akkana naan jetti yookaan akkana nagooti deebitee jecha kanaan natutti jedhe tasumaayyuu hin eegne jechuudha. Wuma xiqqoo irratti wal dhabne anillee ishiidhaanillee miti ka jedhe namootuma biraatiin jedhe ishiin ammoo naan jette ka jettu narratti xiyyeeffatte. Dhuftee na arrabsitee jechuudha. Anis irraallee hin eegne waan qoosaattu see'ee bira kutee ogguu deddeebiteeti jechaan na tuttuttu hedduu natti dhagahame obboleettii keenya. Isinillee beektanii anillee beekaa yeroo hedduu waliin oollaa yeroo hedduu wajjiin dabarsina waa hundaayyuu gaddaa gammachuu keenyallee wajjiin dabarsina jechuudha. Namni qaamaanillee dhiyaatee yoo walii argini fageenyarraa iddoo jiru san irraa waan danda'e tokko wal qarqaaraa jechuudha. Bakka an dadhabee na qarqaartee jirti waa hundaanuu anillee akkas jedhee yoo yaadus baadhe garuu isii akkasittiin fudhadha akkasittiin yaada ilaalcha akkanaa fi jecha akkanaa naa qabdi jedhee ani tasumaayyuu isiillee hin eegne isinillee hin beektanii anillee hin beekaa
eenyummaa isiillee jechuudha. Isiinillee eenyu akka taate waan namni namaa jedha hin jenne naan jette. Kuni ani akka kankootitti isii miidhee miti jechi kun ammootu isii tuqee yookaan isii miidheetii miti. Hinaaffatu sila kana nama godha akka jedhu annatti dhaga'amee viidiyoo kana hojjechuudhaaf dirqamamee. Dhugumatti namni yoo guddatu guddina walitti maaf gammaduutidha? Maaf walitti hinaafaa? Maaf wal cabsuudhaaf deema? Jecha ammaa wal tuqaa ka jedhu adaa hiriyyaan haganumaa hiriyyaan akkanumaa ka jedhu hedduu natti dhaga'ame. Hiriyyaan bara kanaa namni dhugumatti hiriyya jedhamee itti dhiyaataniiti waliin jiraachuun baay'ee ulfaataa eeguma hiriyyittii kiyya kanaa jechuun barbaade ani hedduu natti dhaga'ame dhugaa dubbachuudhaafi akkanaan isii hin eenne. Hiriyyaa guyyaa hundaati, hiriyyaa gaddaa gammachuuti jedhee nama akkanaa argachuu kootiif hedduu gammadee ture, hedduutti gammadee. Garuuyyuu nama akkanaa akkasiin taate hin barre jechuudha. Namni maalummaa walii baruudhaaf wal tuquu yookaan jechaa wal tuquun dogongoraanillee yoo ta'e barbaachisaadha jechuudha. Maalummaa isii baree jira, akkana nagooti yookaan akkana naan jetti, gocha akkanaa narratti raawwatti yookaan akkana nagooti jedhee inumaa hiriyyaa tiyya tana hin eenne jechuudha. Isin illee eenyu jettanii gaafii isinitti ta'uu danda'a. Hundi keenyaa ni beekna, isin illee ni beektani jechuun barbaadeeti. Obboleeyyiin keenya, hordoftoonni keenya, warroonni walii oolluu keessattuu isin tuni eenyu akka taatellee ni beektanii jedhee hin yaada. Kanaafi wannuma xiqqoo irratti dhuftee na arrabsitee iddoo kanatti anatu dugongore moo isitu dugongore ka jedhu hedduu natti hin dhaga'ame. Nama yoo gorsanii, nama yoo itti himanii gara biraatti nama fudhatee nama arrabsu jechaan nama tuqu, nama icciitii kee itti himatte saniin deebi'eessi arrabsu isin akkamitti ilaaltan ka jedhu ani hedduu tokko rifadhe. Eegumaa mucayyoo tana namni hin amanamu yookaan hiriyyamaayyuu jedhaniiti waan hiriyyaa wal godhachuuf deemanu hin qabu jechuun namni hin jiru jechuudha. Guutuun guutuutti namni bara kana. Nama jettee ati amantee namummaadhaan itti dhiyaattu hin jiru jechuun barbaadu. Hundinuu fakkaatee yeroodhaaf walitti fayyadamuuf deema malee namni dhugumaan namummaa qabu hin jiru. Hedduu nama gaddisiisaa jechuun hin barbaade. Nama si fakkaatee si cabsuu deemu, nama si fakkaatee gocha hin taane sirratti raawwachuudhaaf deemu, bakka ati hin eenne sanii namni yeroo dhabamu hedduu hamilee nama tuqaa, hedduu nama jibbisiisa. Namummaanuu wal arguun nama jibbisiisa. Dhugaa dubbachuudha. Nama jaalatan irratti yoo waa arganii namni jaalattu kun yoo waasiin jedhe yookaan yoo waasi godhe hedduu hamileen nama tuqama jechuudha. Nama ati hin eenne irra jechi ati hin eenne ogguusitti dhufu mee isin akkamitti ilaaltanii isiniin jechuun barbaade. Dhugaa dubbachuun hedduu hamileen na tuqame, hedduu onnee na cabse jechi obboleettii keenyaa kuni. Dhugumatti hedduu natti dhaga'amee jechuudha obboleettii kiyya kana an akkanaan hin eenne. Isiin sunillee akkuma jedhe tama waliin oollu dassitee Muhammad hin beektani. Dassitee Muhammad hin beektani. Dhugaa dubbachuuf baay'ee isii kabajaa, baay'ee isii jaalladha. Yeroo isiin dhuftee jecha icciitaan itti himadhe yookaan jecha akkanaatiin hamilee koo na tuttu yookaan na arrabsitu gizee akkana naan jettu ani hedduu takkan rifadhe. Dassitee nama akkanaati jedhee ani inumaayyuu isii hin eenne jechuudha. Dhugaa dubbachuuf baay'ee na aarsite. Eeguma isiidhaan namni hin jiru. Namni hundinuu bakka afaanii wal soba malee keessi isaa waan biraa akka waliin yaadu isii irraa hubadhee jechuu barbaade. Hundi namaatu akkanuma yeroo alaa malee yeroodhaaf namni walitti fayyadamu afaan mi'aayee deema malee namni keessaan dhugaadhaan quuqama walii qabu hiriyyaan dhugaadhaan inni jedhamu suni akka hin jirre bare isii irratti jechuu barbaade. Soo sababni nuti irratti wal geenye illee anillee isii waa hin jenne garuu jecha jedhe sannaan jette ka jettu ofitti as fudhatte. Garee tokko keessa kan waliin jiru liftii qabatte sanuma gorsuudhaaf dhaqee dubbisee yookaan gaafatte an akka hiriyyaatti akka obboleettiitti ni gorsaara jedhee badii isii qabdu itti himee kuni badii kiyyaa miti ka jettuun deebitee gochaa fi jecha hin taane na tuxxe yookaan na arrabsite jechuudha. Mee daawwattoota keenya maal jettan isin? Namni dogongora isaa yoo itti himte dogongora kiyya jedhee fudhatamoo garan taanetti si fudhatee arrabaa mucuqsi godhee si arrabsa. Hedduu natti dhaga'ame. Ani iddoo kanaa fi waan akkanaatiin illee isii hin eenne. Kanaafuu jennaan hedduu natti dhaga'amee jira. Akkana naan jechuun isii, akkana na godhuun isiidha. Ani inumaayyuu waan na hinaafte wayii natti fakkaataa jira. Hinaaffaa qabdi moo akkam ka jedhu
waan biraa walitti hin qabnu, lafa walitti hin qotannu, mana tokko hin gallu, kan nu irratti wal barrillee miidiyama kana, kan irratti nuti walii oollullee miidiyama kana, namni kamiyyuu riskii ofii hojjetee nyaata, waan rabbi isaa razzaqe nyaatee hojjetee argatee gala gaariis ta'u hamtuus ta'u, iddoo kanatti guddina walitti hin hafu faayidaa maal qaba? Hedduu na gaddisiise ani. Dasitee iddoo kanatti sirrii hin jirtu of sirreessi, of sirreessuu baannaani. Anammas si kabajee haala kabajaatiin seenaa walitti qabna, bu'aa bayii hedduu waliin darbinee jirra, waa hedduu irratti wal gargaaree jirra. Kabajaa si qabuuf jecha anamma waa tokko illee hin dubbanne. Akka ati naan jettee na arrabsite sanitti illee siin arrabsine of sirreessi siin jechuun barbaadeeti. Of sirreessu yoo baatte ammoo likki likkii fi dhugaa jirtu walitti himna. Akka ati keessaa na arrabsite sanii miti dubbiin jechuudha. Kanaaf jennaan of sirreessi siin jechuun barbaada. Kanaan alatti maqaa koo kaaftee garee irratti illee taatee gama biraatiin illee maqaa koo kaaftee hin dubbatinii siin jechuun barbaade. Wanti nuyi walitti qabnu takka illee hin jiru. Dura illee yoo taate miidiyaa irratti wal geenne, miidiyaa irratti wal barre, dubbiin keenya ammallee miidiyaa irratti dhumatee jira jechuun barbaade. Feetu kootu, fedhuun dhufu. Kanaan alatti wanti nuti walitti qabnu takka illee akka hin jirre, akka beektu si himuu barbaade jechuun barbaada. Arraan boodatti immoo maqaa koo kaaftee iddoo kamittuu hin dubbatinii siin jechuun barbaade. Kanarra luftee dubbatte taanaan waan biraa akka barbaadu beekii siin jechuun barbaada. Hordoftoota keenya dogongorri yoo jiraate ammoo isin na hoffolchaa isiniin jechuun hin barbaada. Assalaamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Hedduu isin jaaladha, hedduu isin kabaja. Warroonni na jajjabeessaa jirtan kabaja manaaf jiraadha isiniin jedha. Lufuun barfagaatee biyya kee lufuun shawqii koofaan faana hordofuun gadi ilaalee gara isaanii galuu dafee bakka itti hafee Madiinaa caaltuu katamaa siitu caalee.